jiyanan zagale mata dawada kamajin to ta dage fatta take nagin badada walaram ya kenye yero darbetin sinaram ta garaka bafi motota san walisin barsi sun kenye ni yadata ardas kutalam nafan walit debne jagato murad hajin tran afirake ori olo kamise jiratu dinasani inu mazodato kamise Kitun talon logam rumah berbagu, bagi bal mati. Aku dan biu fuda tiu so biya biatu. Kebuse Muhammadi gam rumah berbagu, bagi bal mati. Aku dan biu fuda tiu so biya biatu. Ras Muhammadi Ali gam rumah berbagu, bagi bal mati. Aku dan biu fuda tiu so biya biatu. Warara moti gondar umate dewas gocha tere ofera kolacha andarne agale bone sada brutti isareti kanso hatawa gocha tura aja ibasi na jaibe chilina ki ormura gasuno na dibe Oromo Borana kun kan Oromo wello kese tergamani fi gosangaru terban wello kese ada kantan Oromo tulamaten Oromo Borana wello kese tergaman kunnen gosot Oromo tulama kese kan achi jiratan ida gosti tulama kaba jiratan galan bacho fi obo kese kan walti Oromo yotau jaren kunnen kese Oromo ni madda adare yo kan darra ada wajitu mitta uru jindo gara sufi kan kanafakatan of kese tikabu Oromoon darraa gojjan bichana damootii fi diimaa walitti dhufeenya cimaa akka qaban ni himama. Oromoon Booranaa kun irra jireessi amantii musliimaa kan fudhatan yoo ta'u, garri kaabaa haga laga walaqaa yookaan wal qoqqoodhutti garuu amantii kiristaanaa kan fudhatanidha. Oromoon Booranaa yookiin walloo keessa kan jiraatan duraan 2000 gadaan kan bulan yoo ta'u, booda garuu isaanis iddoo adda addaatti qoodamuun abbootii biyyaa fi walaayyootaan buluu eegalan. Salimayyuu akka odeeffannoo manguddoota darraatti boorri amantii musliimaa Booranaa fi Albuquerque akka gara amantii islaamaatti ce'e ni dubbatu. Dhumarratti garuu mootota warra hubanoo fi gondorootaan mo'amuun isaan jalatti akka bulan turuun manguddoonni dabalataa ragaanuuf ba'u. Oromoota Gojjam kana yagguu ilaallu yeroo ammaatti lafti Gojjam jedhee waamamu dur irra jireessaan Oromoon irra qubatee jiraachaa ture. Yeroo booda garuu moototni kiristaana dirqisiisuun saboonni adda addaa akka gara kana itti dhufanii qabataniidha kan himame. Oromoonni Gojjam kana keessa jiraatan Oromoota Majjaa fi Tuulamaa yoo ta'an keessatti kibbaa fi lixa Gojjam kaasee haga Xaanaa ga'utti Maccaatu qubatee jira. Xaanaa jechuun maal jechuudha? Afaan Oromooti waan guddaa jechuudha waan jabduu jechuudha. Amma daldeessa keessa daldeessa guddaa daldeessa xaanaa jedhu malkaa yookaan immoo galaana xaanaa guddaa jechuudha afaan Oromooti. Naannoo san qubatee kan jiru Oromoota Machaati. Naannoo Bahar Daar ammayyuu maqaan Bahar Daar sun aanaan sun maal jedhama? Yeneeccaa Waradaa jedhama. Naannoo ga'uu malee gara lixaa immoo irra jireessa Oromoo Tuulamaatu irra jiraata ture. Gojjam gara kibbaatti agaroo xaanaa ga'utti kan qubatan gosa Oromoo Jaawii yoo ta'an isaanis Ja'an Jaawii jedhamuun haga Suudaanii fi Gondar keessaa hanga lafa Farxaa fi Darbiyaa fi Fagaaraa jedhamutti qubatanii argamu. Gara kibba bahaan immoo biyya Daamotii jedhamu beekamu keessa Hamamee, Dambalaa, Jijjigaa fi Darbee haga Maccaa yookiin lafa Harree Xaanaa ga'utti qubatanii jiraatu. Oromoonni gosa Tuulamaa immoo Gojjam gara bahaa Diimaa Bichanaa fi Mooxaa keessatti haga Gondar Walqaa fi Warrootaa ga'utti Oromoota Machaan wal maddii akka qubatan hafuura manguddootaa malee maqaa wal lafaa fi gosoota naannoo sanaa qubatanii ni ibsa. Deraa alla, Qoree alla, Dambiyaa alla, Furee alla, Mootummaa alla, Walaatii alla, Nagadee alla. እነዚህ ሀገሮች ስሞቻቸው ናቸው። እነዚህ ሲቀየሙ ምንድን ነው? ደራ እንዳሉ ስሙን እንደያዘ ነው።
ኮሪ ቆራ ቋራ ይሉታል ዳውን ደምቢ ደምቢያ ይሉታል ፍሩ ፎገራ ይሉታል ሞትማን መተማ ይሉታል ለገደል ጸገዳ ይላሉ ወላቲን ወልቃይት ወላዱባ ከዛ ተሻግረው ስሬ ጎንደር ሽሬ ከዛ ከረን ከራ ጉዳ ጉዲ ከራ ቡዳ ወዴ ለኦሮሞች አሉ ይልማና ደሳ ካራባ ሜጫ ሙጪ ቃሬ ሳርምድር የሚልና ወረመስቀል የምታል ወጀሙ ፊ ጎንደር ከሰጥ መንጉዶ የመማካን ካነሮሞ ራንቀለም ጥንቶ ተፈጀ አዳርሞ ከሰጥ መንኒ ሰረጋዳት ብሉ ዲሰኒ ሰረጨብሰን የኪምርመን አከወረሞ ዳን ወልን ፊኔ ፊ አዳን ፈጋተን ዋንጎዴ ወሰጥንቱን ወልን ፍደን ትረም ኦሮሞን ጎጀም ከሰጅራተን ኩን ኮፓቴፍ ጎመሰን ገሬ አፍሬ ፊ ሰደቻ ነዋይሮ አማቁበተን ይጅራተን ብሮ ወንበራ የልማነ ኤንሳ ዮኪን ለበንጎታው ደሙት ከሰጥ አመኝ ሞተ ተጎንደሩን እሳንረት ጎደማ ትረሩ ኩተኒትረ ጎንደሩ ዳዋ ተፍሮማ ፊ ሰደማ ሞተ ተጎንደሩን ወልትድፉን አዳ ኦሮሞ ሰነገዳዴሱን አኩሞ ኦሮሞ ተዳሞት ይሳንስ ሞትማው ፊ ጀለት ኦፍጃሮ ጀልቀባል ሞተተ ጎጀም ከሳቤ ከማካን ዱፈንስ ረመቱ መናን ያሰና ቁበተኒ ዳም ከጀም ሞተተ ወረ ጎጀም ሞቲ በካፋ ወለታ እስራኤል ረመዳ ሞታ መጫ ገመቹ አበ ሰደቀ ወልደ እስራኤል ራሰይሉ ተኮፋ ድንቅሻ ዘውዴ ጎሹ ተሰማ ዮካን አደል ተሰማ አራስ ኃይሉ ለምፋ ከጀም ሞተተ ጎጀም ከነዮ ይላል ለሎታን ሞተተ ጎንደርን ወልትሞ ከመመለ ሁም ረመታፊ ሞተተ ጎንደር ተውን አከሶቹ ያቱረን ሴናራ ከንበተሙዳ ሞቲቢ ከማን በካፋንስ ጎጀም ዲማ እደይ በባጅ ለምት ያከደለቴፊ ከረሃደ ይሳን ኦሮሞቱ ለማአከቱረ ሴናን ወደሳም እንደለ ሞቲ በካፋ ኦሮምትቸ ደሞት ገመቹ ዮኪን አብዶ ሞደመኪኔፊ ከከየሳ አብዶ ሶዲቅ ቴርሙ ሞቲ ጎጀም ራሰይሉ ከንጎጀም ብልች አከበረ ኩደ ተርባ ተርባ ተሚ ተርባ አገበረ ኩደ ተርባ ሳገል ተሚሸኒ ደሴፊ ሞቶኒ ጎጀም ኩንስ ቀጨኒ ሳኒ አገራሰሉ ለመፋት ሞቶማኒ ትፍፈ ሲናራ ከንበተሙ ዳም አላካስተሙን ሲና ኦሮሞ ብራይንታኔን በረሰኒን ኦሮሞ ተጎጀሙን ላልቸሰ የኤብሰ ሞቶኒ ፊ መሳፍንቶን ጎጀም ኦሮሞ ተአምሮቲ ጀደ በረሰ ቱረም ከናራ ከውን ጎጀሙን ወረንቲ ኦሮሞ ደጀቹ የባተንሎ ባይኑ ለፍቲ ኦሮሞ ማውቶ እንዲስን ሞጋሰ ኦሮሞን ከን ዋመመኒ ዳም በረሰን ባህሮ ተፍላ ጀደሙ ከንበረ አባ ብያ ጎጀም ትሬ የሰደቂ እንተለሞቲ ጎንደር ዋን ፉደኒፍ ኦሮሞን ጎጀም ከሰት ገርተኮን አከሞትማ ጎንደር ተመከመን እብሰ ጎጀም ገረባሃ አንገጀራ ኩደ ሰገለፋት ዱራን መንግስቲ ሰማይት የኪን ጎጀም ጀደሞ ያመኑ በከመ ጀራ ኩደ ተርበፋ ካዘ ናኖ ከነ ከምቡልቻ ትረን ኦሮሞ ተትረኒ ዳም በረሳን ጀምስ በራንክ ጀደሞ አከይ ፈጎረት የሮን ጎንደር ትረ ናኖ በከመ ዳም ተደጀዝማች ወረኛ ፊ እልም እሳኒ ፋስል አከትረን ገባሴትሬ ደብለታን ሰይፍ ጀምስ ባንክ አክ ገባሴት ፋሰልሰኝ ሳጋ ፈደ አከናፍብ ሰቲ አባንሳኒ አከርም መጫታ ካነቱ ተውፊ መልካ አባያ ጨውን ወረተሳኒ ግን ደብረት ከሰ ጅረኒን አከ ወልት ድፈን እሳንን ወልበርሲሰን ደረሰን ኩን ይፈግ ወለተ ደፈኝ ጎጀም ወጣፊ ኦሮሞ ተግንደ በረት ኩኒፊ ወተ ጎንደር ወሊን ትረኩን የሮራኮ ጎጀም የሮጭ መስፈረ ተሳኒ ግንደ በረቴፊ ሆሆ ከሰጅረን ትበቀጩ ጫራጋሪ ኡማፊ አከትረ ሂማማ ኮንሰር ሞተመልካ አባያ ገረገዲ ትረኒፊ ኦሮሞ ተጎጀም ከሰጅራተን ግደሪ ሮጋሪ በረዲራ አከትረ ወጭን ደንዳማ የዘተረም ተወረ ግድሩ ወሊን ትረ እረጫላ አከማቲ ተከወልቱም ሳትረን ከምቤ ከምትረ ወልማ ገለቲ ኦሮሞን ቦረና ገረካባ ኩን ሰነቡልችን ሰሳንሲ ዓለም እስላም ማፊ ኦርምማ ጉርሜሰኒ መቃም አመዶች ጅቅም ህንደሱን አገበረ ኩደ ሰገል ኩደ ጃት ቱርሰኒሩ ሞትማ ወረ ህመኖ ወሎ ተቅንደሱን ወረረ ጎንደር የተቂጣኖ ፍራ ጡርካ ቱረኒሩ ወረ የጁ ፊ ደገርሰ ጉዳ ክና ቱረኒሩ ገሮ ያከ ወረ የጁ የበሾተ አንጎራ አርየኒ ሰነቡልችን ሰሳኒ ቀበቾ ፍያሌ እሳን ጎደን ከን ወረ የጁ ወልብረ ቀበሙ እናውላለሙ ሀገስ መረምቴ ረጫላ ሞትማ ግዱ ገለሳ ቀበተኒ ኢትዮጵያ ብልጭን ሰሜትማ ኦሮሞ ጀለገልቹ ከብሰው ግጥፈች ሳካን ጎደን
wajjoota turan. Hedduun sirna bulchiinsa kiristaanummaan of gurmeessanii sanyii bulchiinsa warra asee yookaan warra sheek ofiin jechuun bulchiinsa gandareetaa of jala akka galchan seenaa keessatti ifatti barreeffamee jira. Mootummaan Oromoo wajjuu dammi Oromoota gara kaabaa keessaa tokko Oromoota wajjuu isa tokkodha. Oromoo wajjuu dammi Oromoo dursanii sirna gadaa dhiisuun gara mootummaa namtokkeetti cuan keessaa tokko yoo ta'an hundeessaa mootummaa kanaas abbaa katiyyee yookaan abbiyyee walii jedhamu. Kana malees Oromoo wajjuu Itoophiyaa tokkomsuu keessatti iddoo guddaa qabu. Kanaaf seenaan hundeeffamu mootolee Oromoo wajjuu ijaarsa Itoophiyaa ammayyaa keessatti ga'ee guddaa qabu. Wajjuun Gondarii walitti dhamiinsa hedduu qaba. Mootummaan Gondar bara 1543 qarqara haroo Xaanaa irratti erga hundeeffamee booda iddoo isaa jijjiiruun Nabiyyee Qimintii fi iddoo Weenaa Daagaa jedhamutti hundeeffamee ture. Maqaan Xaanaa jedhu kunis jecha Oromoo waan guddaa fi bal'aa ta'e ittiin yaamamudha. Akkuma galaana guddaa Xaanaa jennu kaaba Itoophiyaatti argamu lafa Oromoon irra qubate Keeniyaa keessattis laga guddaa Xaanaa jedhamuun ni arganna. Kunis jechi kun akka jecha Oromoo ta'e kan ifaniif godhudha. Gara mata duree irraa kanatti yoo deebiin immoo naannoo kanatti wanti uumame kan biraa bara mootii Galaadiyoosii qabee babal'achaa dhufe. Walitti bu'iinsa amantii Kaatoolikii fi amantii Ortodoksiiti. Deeggarsa garee amantii Kaatoolikii fi abbootii waraanaa Oromoon deeggaraman kan akka Alaqaa Fayyisaa yookaan Azzaa Xinnoon kun Fayyisaa jedha. Liqa xabbatti ta'e yookaan immoo mana Ortodoksii Kiristaanii keessatti luba olaanaa ta'ee filatame. Mootota kala sillaasee qaban bara 1595 ilmi garraan Faasil Soosoniyoos aangoo qabate. Soosoniyoos mootii bara giddu gala keessaa nama jijjiirama guddaa fiduuf yaalaa turanidha jedhama. Soosoniyoos Oromoo naachuu Faasil abbaadha. Na sinaksu mataa gorgoraa laala beeta mangistessa toolaa dubbaa qayyaa tirkii naachuu. Soosoniyoos bara 1626 erga du'anii booda ilmi isaanii Faasil aangoo qabate. Innis bara 1626 erga bara 1660 bulcheera. Faasilitti aansee ilmi isaanii Iyyaasuu tokkoffaan mootii ta'e. Gara Gojjoon barumsaaf deemuuf achitti intala Oromoo gabra masqal 60 fuudhe. Ijoollee hedduus akka irraa horate seenaan ni hima. Isaan keessaa Iyyaasuu Diyaamsaa Gadee nama tokko yoo ta'u booda aangoo olaanaa nama qabateedha. Iyyaasuunis Gojjam yookaan Yibabbaa keessatti haadha Minaasaa ishee lammaffaa irraa bara 1786 bakkaa fa'aa akka dhaalchanii fi boodas mootummaa Gondar kan dhaalee ture. Iyyaasuu booda ilmi isaanii Iyyaasuu lammaffaa bara 1723 mootii ta'a. Cimina kee oromoo ragaa sun humna dhibee isin gaafadha meenatti miicitiisa si ajaa'ibeen kan san tarteeraa fiftiisa argeeraanoo argeera arbee hundas madaaleera mura noodhaan keessa taate miidha hambaa waggaa dheera mura noodhaan keessa taate. Nuudhaan keessa taate miidha hambaa waggaa dheera. Nuudhaan keessa taate miidha hambaa waggaa dheera. Daangaa narraa jiru hundaa narraa jiru bullee konaaf sumaa siidaa dhugaa jiru. Daangaa narraa jiru hundaa narraa jiru. Kunee kunaaf suma siidaa dhugaa jirre maaloo narraa nafi sirraa nafu maaloo narraa nafi sirraa nafu. GMN sagalee uummata daawwadha. Miidiyaa keessan miidiyaa haqaa fi miidiyaa walabaa ta'e jabeeffadha. GMN filannoo uummata gibee miidiyaa neetwoorki.